akkam jirtu fayyaa keessanii nagaan isinii haa ta'u hordoftoota kiyya jaallatamtootaaf kabajamtoota baga geessan bara haaraa bara gammachuu bara milkii bara badhaadhinaa bara wal jaallatan isinii haa ta'u hunda keessaniif iyyuu baga nagaan dhuftanii warroonni yuutuubii kiyya nagaa dubbisuu dhuftanii anaa dhufu jennee jirra jiraattoota duubaa imaraat keessa nagaa fi tokkummaatiin ayyaana kabajaa jiru yookaan bara haaraa kabajaa jiru. Akkuma asirratti argitan adda duree saara Dubaayi Imiraat keessatti haala kanaan guyyaa har'aa ayyaana akka ajaa'ibaatti midhaskaa turanii sabaaf sablammiin akkasiin jedha baga geessanii uummata kiyya qaalii hordoftoota kiyyaa jaallatamtootaa fi dinqisiistoota kiyyaa unkaanaa darasaachuu yaa amat baal yaa zaman bazaman balawwach balawwichi jedhamitire. Akkasiin jedha hordoftoota keenya isinoo maal jettu akka yaada keessanitti baay'ee namatti tola. Dubaayi keessaa namoonni qaaliinis ni jira baalageenis ni jirti. Soo kanaafuu haala bareedaa jira. Soo kanaafuu sheer laayik nu godhaa warroonni viidiyoo kana isin bira gahe akkas isiniin jedha maamiltoonni keenya ayyaanni ayyaana gaarii ayyaana gammachuu isinii haa ta'uu isiniin jedha uummata jaalalaa uummata kabajaa akkas mitiire eeka akkasuma jenna kanu waan jettan sintu beeka. Daldaltoota biyya Saudaraa Dubaayi keessa haala kanaati shaasha kambaa jedhanii har'a ayyaana asirratti kabajaa jiru. Waaw hedduu namatti tola. Akkasii yaa uummata kiyya qaali barri haaraa akka kanaa miidhagina wajjiniin gammachuu wajjiniin firii jedhama uummata kiyya. Sheer laayikii gochuun dagatinaa. Marta gurraacha lagarra kaachisanii isa jedhaan sana tuulukee har'aa. Taphii nu godha guys. Like share. Share like comment jiran jirre. Comment ni jiraanne baga geessanii bagattiin singahe akkasiga. Video guyyaa har'aa.